Markaza Nuurul Iimaan kan ilmi barsiisu, madda ifaa diinii kan dhalootaaf ibsu, Ustaaz Ridwaan Khadiir Rabbi haa milkeessu. Markaza Nuurul Iimaan kan ilmi barsiisu, madda ifaa diinii kan dhalootaaf ibsu, Ustaaz Ridwaan Khadiir Rabbi haa milkeessu. Bismillaahi jedheen jalqaba, yaa Rabbi Arrahmaan Irrahiim, yaa غافر الذنب. مركز كان كينيا أتي أول قبي، مركز نور إيمان بكراها قلبي. أتي نوف قدسي، أتي نوف تبي، برتو تفبرنو تنوف قلبي يا ربي. رب ما كدنا كانوا جبيسو، أستاذ رضوان خدير ربي هامل كيسو. Galanni kan keeti yaa Rabbi, baga gammaddanii barsiisaaf barattoonni hundumti geessanii, guyyaa gammachuudha bagatti geessanii. Koongiraasiniin jennaa hundumti keessanii, guyyaa gammachuudha baga argitanii. Nu taasis yaa Rabbi nama diin jabeessu, Ustaaz Ridwaan Khadiir Rabbi haa milkeessu. Markaza Nuurul Iimaan kan ilmi barsiisu, madda ifaa diinii kan dhalootaaf ibsu, Ustaaz Ridwaan Khadiir Rabbi haa milkeessu. Baga guyyaa har'aa geessan barattoonni, guyyaa har'aa gahuun fedhii Rabbiitiini. Baga taabdanii diinii barattanii, barumsa barachuuf itti laffaatanii, laffaatii geessaniin har'a as geessanii. Baga ijaan gartan laffaatii keessanii, halkan barnootaaf jecha hirriiba dhiiftanii, yeroo garii hojii madaamiif fiigdanii, yeroo keessan qaalii diiniif kennitanii, yeroo keessan qaalii diiniif kennitanii. Baga gammaddanii hundumti keessanii. Rabbiin keenya guddaan isin haa milkeessu, Ustaaz Ridwaan Khadiir Rabbi haa milkeessu. Yaa barataa, yaa barattuu, baga geesse ustaazotaaf barattoota wajjin teesse, eebba ustaazoti kan gurraan dhageesse. Gammachuu kee har'a Rabbitu murteesse, galma gahuu kan kee duraan siif dabarse, hiriyoota kee nama meeqa si caalchise. Ilmiin kee haa taatu kan diinii mul'isu, Ustaaz Ridwaan Khadiir Rabbi haa milkeessu. Markaza Nuurul Iimaan kan ilmi barsiisu, madda ifaa diinii kan dhalootaaf ibsu, Ustaaz Ridwaan Khadiir Rabbi haa milkeessu. Yaa barattoota diinii Islaamaa kan barataa turte yeroo kee hundumaa, guyyaan eebba keetii guyyaan kun addumaa. Gammachuu addaatu sinirraa beekamaa, namni waa barate yoomuun kabajamaa. Kaadimtoota diinii Rabbi haa jabeessu, Ustaaz Ridwaan Khadiir Rabbi haa milkeessu. Ustaazaaf barattoonni baga gammaddanii, guyyaa firii laffaatii keessanii jaana gartanii. Maasha Allah jenna gammachuu keessanii. Hamtuu fi haasinni isin hin argini, zaalimaa fi budaan isin hin nyaatini, isin hin argini warri diin balleessu. Ustaaz Ridwaan Khadiir Rabbi haa milkeessu. Markaza Nuurul Iimaan kan ilmi barsiisu, madda ifaa diinii kan dhalootaaf ibsu, Ustaaz Ridwaan Khadiir Rabbi haa milkeessu. Amiirrotiin garee hundi galatoomaa, warri diin khaddamtan galgalaaf ganamaa, isintu yoo hunda markazaaf cinqamaa, hoggantii keessanii markazi eeggamaa. Jannat alfirdoosi isin haa badhaasu, Ustaaz Ridwaan Khadiir Rabbi haa milkeessu. Waan facaase namuutu haammataa, hanguma carraaqee hundinuu argataa. Yaa barattuu kiyya qaalii, atis yaa barataa, Hanguma qo'atteen barumsaan jabaatta, yoo jabaatte tattaafatte waa argatta, yoo gaflaa qabaatte eessayyuu hin geessu. Ustaaz Ridwaan Khadiir Rabbi haa milkeessu. Markaza Nuurul Iimaan kan ilmi barsiisu, madda ifaatii kan dhalootaaf ibsu, Ustaaz Ridwaan Khadiir Rabbi haa milkeessu. Mee jabaadhu tattaafadhu barattoonni, jabeenya kee sirraa fedha Rabbiini, warra tattaafateef ni jira mindaani, duniyaa qofaa miti ni jira jannanni, yoo ati ciccite kaddamatte diini. Nu haa godhu Rabbi nama diin ceesisu. Ustaaz Ridwaan Khadiir Rabbi haa milkeessu. Seenaa markazichaa meesiifin odeessaa, gurra kee as qabii dhagayyaa obboleessaa. Ustaaz Ridwaan Khadirtu gadhaabee jabeessaa, isaantu keessatti diin Rabbii barsiisaa. Rabbi irraa haa kaasu waan isaa yaachisu. Ustaaz Ridwaan Khadiir Rabbi haa milkeessu. Markaza Nuurul Iimaan kan ilmi barsiisu, madda ifaatii kan dhalootaaf ibsu, Ustaaz Ridwaan Khadiir Rabbi haa milkeessu. Ustaaz Ridwaan Khadiir baay'ee qabsaawanii, diinii barachuudhaaf biyyarraa deemanii, barumsa barachuuf biyyarraa bahanii, jiruu darasummaa hunda qunnamanii, argatan nyaatanii yoo dhaban dhiisanii, cichanii obsanii diinii baratanii, yeroo bal'oof rakkoo hunda dandamanii, markaza barnootaa har'a nuuf dhaabanii, markaza keessatti diin Islaam barsiisu. Ustaaz Ridwaan Khadiir Rabbi haa milkeessu. Ustaaz Ridwaan Khadiir baay'ee galatoomaa, laffaatiiwwan keessan galgalaaf ganamaa, taabiiwwan keessan yoom himamee dhuma, diin Rabbii barsiiftan galgalaaf ganamaa, tika Rabbii keessatti hogguyyuu eegamaa. Nama diiniif yaaduu Rabbiin hin xiqqeessu. Ustaaz Ridwaan Khadiir Rabbi haa milkeessu. Markaza Nuurul Iimaan kan ilmi barsiisu, madda ifaatii kan dhalootaaf ibsu, Ustaaz Ridwaan Khadiir Rabbi haa milkeessu. Ustaaz Ridwaan Khadiir diinii barsiiftanii, barattootaaf diinii Rabbii ibsitanii, diin khaddamuudhaaf jecha baay'ee taafdanii, yeroo keessan qaalii diiniif kennitanii, da'waa gochuuf jecha rakkoo mudattanii, firqaawwan jajalloo dura dhaabbattanii, ahbaashota waliin wal falmii gootanii, karaa deemsa dhugaa jaratti himtanii, baay'ee lafaatanii ahbaashii sirreessuuf. Ustaaz Ridwaan Khadiir Rabbi haa milkeessu. Nuurul Iimaan markaza Qur'aanaa bakka leenjii dubartootaaf dhiiraa qabnaa, yaa Rabbanaa nuuf guddisii si kadhannaa, galma guddaan nuuf gahi anta yaa Mawlaanaa, nuuf jijjiirii nuuf guddisii yaa mootii keenya olaanaa, nuuf qeebali kadhaa keenya yaa Qudduusu. Ustaaz Ridwaan Khadiir Rabbi haa milkeessu. Markaza Nuurul Iimaan kan ilmi barsiisu, madda ifaatii kan dhalootaaf ibsu, Ustaaz Ridwaan Khadiir Rabbi haa milkeessu. Barattoonni markaza galatoomaa hundinii, seenaawwan jajjabaa hedduudha qabdanii, kanaaf sana jedhee himeen fixuwanii. Rabbi isin haa milkeessu hunduma keessanii, dachaa isiniif haa godhu mindaa laffaatii keessanii, khidmaa markazaatiif warri laffaatanii, amiirrotiif qoreen isin miseensonni, Rabbi isin haa milkeessu jannataanii, jannata olaantoo isin haa seensisu. Ustaaz Ridwaan Khadiir Rabbi haa milkeessu. Amiirrotiin garee hunduu galatoomaa, warri diiniif laffaatanii galgalaaf ganamaa. Koreef miseensi hundi kan gootanii khidmaa, koreef miseensi hundi kan gootanii khidmaa, sadarkaan keessanii yoomiyyuu olumaa. Rakkoo duniyaa akhiraa najaasin haa baasu, Ustaaz Ridwaan Khadiir Rabbi haa milkeessu. Markaza Nuurul Iimaan kan ilmii barsiisu, madda ifaa diinii kan dhalootaaf ibsu, Ustaaz Ridwaan Khadiir Rabbi haa milkeessu. Markaza Nuurul Iimaan kan ilmii barsiisu, madda ifaa diinii kan dhalootaaf ibsu, Ustaaz Ridwaan Khadiir Rabbi haa milkeessu. Madda ifaa diinii kan dhalootaaf ibsu, Ustaaz Ridwaan Khadiir Rabbi haa milkeessu.